Xiqqashoo si hafe, seentimeetira hanganaatu si hafe, abdiin kutatin, abdiin kutatin, abdiin kutatin, abdiin kutatin jaan osoo fi deemu, xiqqashoo si hafe, hanganaa si hafe, cinaa san deemuudhaaf, cinaa tilmaama keetii, cinaa karoora keetii, cinaa mul'ata keetii deemuudhaaf xiqqashoo si hafe. Abdiin kutatin, obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya ka fiigaa jiru, abdiin kutatin. Aan hogguunii fi namni abdii kutatee manatti deebi'u abdiin kutatu siin ja'a. Tarkaanfii 5 deemeeti ammas abdii karaan dukkanaa eessatti deema jeen abdii kutatuuf deema. Nyaata biftarra daraddartee fi koottu nyaata kana nyaadhu namni je'ameen hin jiru. Isaa ol bahu, inni abdii kutatee isaa bahu wal arkan tokko. Inni immoo qotuudhaaf deema akka haareetti. Hogguu wal harkan, eessatti deemta obboleessoo jennaan, abdii kutadheetiin deema jeen. Haaya, naa gurguri jeen gaa meeshaa deemtuun tanaan dhaqeetiin qotiinsatti fufa. Meeshaa inni abdiitti kutate san irraa biteetitti kun osoon fi tara lamallee hin dhahin taraa takkatti milkaa'ee kara mana isaa deema. Yeroon fi boksiin adda addaa lafatti si darbite ciiftee ambar carraan kiyya kana jettee abdiin murateen. Ashamaa, ashamaa, harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu nagaa fi rahmanni rabbii isin bira haa jiraatu jecha gaa deebinee dhufne gaa waggaa haarayaan hojiilee haarayaan isin dhufnee jirra gaa. Arraan tana namoota hedduutu gaa akkamiin daleena, dalagaa irratti rakkina addaatu nu qunnamaa yookaan jireenya irratti rakkina addaatu nu qunnamaa, maal wayyaa, akkamitti rakkina kana keessa dabaradda, wanni nu wayyaa guddoon maalii, dhaamsa irraati. Dhaamsa keenya irraa jalqaba irraa hanga dhumatti hordofuun irraanfatina. Turtii gaarii ana Su'aad Muhtaarii wajjin. Duuba gaa diiganii ilkaan irraa cabxee waa meeqa deemanii maal jaa Muhammad Aliin hogguunii fi gaafatamu waan jedhu ni beektanii. Atiin kun akkamitti hin dadhabne, akkamitti guyyaa kana yeroo dheertuudha dalagaa jechuun, inni sa'a 10 halkan sa'a 4 ka'eetiti jechuun training godha. Akkamitti hin dadhabne hogguunii fi jedhanii waan inni ijoo ni beektanii. Aan hogguunii fi namni abdii kutatee manatti deebi'u abdiin kutadhu siin ja'a. Ani lakkaa'uu kan hin jalqabu gaafan kufe osoo hin tahin gaafan dadhabe, gaafan hogguunii fi akkanan kufu jechuun miirri adda addaa, miirri dadhabbii, miirri abdii kutadhu, abdii kutadhu, abdii kutadhu, abdii kutadhu siin jedhu hogguu sitti dhufe, hogguu sanii ciminni kan keessa hin ja'a. Maaliif? Rakkina adda addaatu si dura mul'ata. Rakkoo bakka ati itti kufteetu si dura mul'ata. Si dura akka televezyiinatti yayaati tarroottee bakki ati itti kufte, abdiin kutatin. Maaliif? Warroonni har'aan tana maqaan isaanii sadarkaa guddoorra jiru sun jiruun addunyaa tun isaaniif kophatti nyaata biffarra daraddartee fi koottu nyaata kana nyaadhu namni je'ameen hin jiru. Hundi isaa abdii kutachuu dhabatti bakka guddoo gahe. Abdii kutachuu dhabatti warri barate fiixa bahe. Abdii kutachuu dhabatti warri daldalu daldala isaaniitiin fiixa bahe. Duuba ati rakkinni tokko na qunname jettee, rakkinni hin jiru miti, rakkinni si qunname xiqqaa jechaa hin jiru, rakkina guddaa si qunname. Rakkina guddaa san duratti ati garuu nama guddaa ta'e, sammuu guddoo qabaadhu. Sammuu maal qabaadhu? Sammuu abdii qabaadhu. Arraan tane waan golgolaa'ee boru ifa jedhii abdadhu. Arraan tane waan ifin dadhabe boru hin danda'a jedhii abdadhu. Abdiin deemi, abdiin kutatin. Abdiin deemi, abdiin kutatin. Namni abdii kutate inni ajaa'ibaa goonii fi isa bira gahuudhaa dhiyaate inni wayi harkaan harkuumi abdii kutata. Garaagarummaan warroota injifatee hundinuu abdii kutatuu dhaba. Irra hedduun namaa abdii kutateetiti karaa itti fiigurra yookaan karaa itti lolurraa of duuba deebi'e. Abdiin kutatin. Bara haaraa dhufe, bara haaraa kana bara dheengaddaatu humaan goonetti abdiin kutatin. Abdii kutannoodhaan hin jalqabin. Waan jalqabdu hundaa'u abdiidhaan jalqabi malee abdii kutatuudhaan hin jalqabin. Hin danda'u jettee hin jalqabin. Abdii godhadhu. Abdii bakka guddoo si geessa. Abdiitu karaa guddinaa, karaa milkaa'inaatiin si gara. Maaliif? Namni kun kan abdii kutatuu fi kan abdii godhatu as keessatti sammuusaa keessatti hin dandeessu yoo siin jee abdii murattee jechuudhaati. Hin danda'a jettee yoo manaa baatu taate abdiin muran, abdiin itti fufi. Hogguu dadhabbiin sitti dhagaamte suuta dhaabbadhuuti bishaan dhugiiti, hamtuu ifitti himin, waan negative ifitti hin yaadin, nin danda'a, nin godha. Har'aan tana yoon hin godhuu baadhe boruun godha. Boru yoon hin godhuu dadhabe iftaan hin godha. Iftaan yoon hin godhuu dadhabe iftaan itti aantuun godha je'eeti abdii hin kutatin. Abdii hin kutatin. Abdii yoo kutatte waa takka illee siin hafne. Abdii yoo kutatte jiruun siin hafne. Abdii yoo kutatte milkaa'inni siif hin hafne. Abdii yoo kutatte bultiin tanti hin hafne. Abdii yoo kutatte ilmaan kan kee hin hafne. Abdii yoo kutatte jiruun addunyaa tun hin hafne. Abdii hin kutatin. Abdii nama hin kutatiniitu bakka guddoo gahe. Abdii nama hin kutatiniitu bakka guddoo gaha. Abdumaan fiigi ati. Yooni fi kiiloomeetira hanga tokko deemtee karaan sitti cufame abdiin kutatin. Hanga sitti mul'atu deemi. Gaaf tokko jaan abbaan tokko mucaa isaatiin natti kootu, gama kiyya kootuu je'een jaan ala dhaabbata abbaan. Mucaan hogguunii fi manaa bahu dukkanaa hurreedha, lafti tun hin mul'attu, dukkanaa. Abbii, hurreedhaa dukkanaa sin arguu jeen. Ilma kiyya, hangamtu sitti mul'ata? Ati hanga tokko jechuun karaan jechuun hanga tokko dhundhumni 5 sitti mul'atu jee. Abbii, dhundhumni 5tti natti ni mul'ata jeen. Dhundhuma shanan san deemi jeen, yookaan tarkaanfii 5 deemi jeen uf dura. Tarkaanfii 5 deemeeti ammas, abbii, karaan dukkanaa eessatti hin deema jeen. Abdii kutatuuf deema. Ilma kiyya, ammallee tarkaanfii 5 ni argitaa miti uf dura jeen. Eenin harka jeen. Itti fufe tarkaanfii 5. Tarkaanfii shanaffaa hogguun fi deemu, abbii, karaan dukkanaa eessatti hin deema jeen. Ilma kiyya, tarkaanfii 5 sitti ni mul'atii miti? Tarkaanfii shanan san abdiin itti fufi jeen. Tarkaanfii shanan gaafa deeme abbaa harkati. So abdiin kutatin. Nama abdiin kutatiniitu fiixa baha. Nama abdiin kutatiniitu kitaaba jalqabe barreessee fixa. Nama abdiin kutatiniitu waan jalqabe, galma manaa baheef san galmaan gahee manatti deebi'a. Nama abdiin kutataniitu biyya fedha yoo deeme galmaan deeme. Kaleessa gaafa biyya isaa sanii bahu abdii muratu dhabu. Wanni isa galma isaa san akka inni galma isaatiin gahu godhu abdiin kutatin. Abdiin kutatin. Afaan barachuudhaan manaa baatee afaan dadhabde, abdiin kutatin, itti fufi. Irra deemi, irra deddeebi'i yaali. Akkuma reefu tana waliin jenne, irra deebi'aa yaala, irra deebi tumamaa dhawamaa. Jiruun addunyaa tun guuta akka takka laal lafarra si zarrarti. Zarraramtee nafin, abdiin kutatin, ol ka'i, itti fufi. Wantoonni adda addaa tasi bira dhuftee sammuu tantee keessa haasoftu, abdiin kutatin, isaan hin dhagahin. Sammuu positiveiin, sammuu boruu na duraan ifa maali, akkuma reefu tana isin jee, dhundhuma 5 yookaan tarkaanfii 5, tarkaanfuma 5 abdii osoo hin kutanitti deemi. Barsiisaa tokkotu jira, kubbaadha taphachiisa. Hogguun fi kubbaa taphachiisu isaan kana akkuma nama jechuun wattaadaraaf qopheessutti isaan kana maal godha? Qopheessa. Maal godha? Mucaan isaan irratti ambalii ture abdii kutataadha. Fiiguu hin dandeenyu jeen. Amma ijoolleen hundi itti kofalti, fiiguu hin danda'u, fiiguu hin danda'u. So ijoollee tana hundaa'u abdii kutachiise jechuudha. Then barsiisaan kun dhufeetiti ija isaa hidhee, ati jabaadha, ati cimaadha, abdiin kutatin jedhan. Well, haalan isaan kan akka isaan trainingii godhan waan godhaniif namaatu isarra jira. Nama kana qabateetitti akka abdiin kutanne deema jilba isaatiin jechuudha. Namaatu isarra jira. Maaliif? Namni kun akka gaariitti trainingii ta'uu qaba waan ta'eef. So osoon fi deemuu mucaan abdii kutataa deema. Barsiisan isaa kun, no, abdiin kutatiin, gahutti jirta. Ati xiqqashoo siyaaf, seentimeetira hanganaatu siyaaf, abdiin kutatiin, abdiin.